Oromon tokko addaanin fagaate walirraan badina amantii adda addaa qabaatus bakka adda addaa qubatus ati uummata tokko hidda tokko irraa dhufte hireen teetis waliini kan cuqqurfamtu kan dhiidamtu islaama waan taateef kiristaana waan taateef baha waan dhufteef kaaba waan dhufteef gammoojjitti waan dhalatteef baddatti waan dhalatteef osoo hin ta'in Oromo waan taateef ijaanii wanni barsiisaa turaniif gaafii eenyummaa cimsuu barbaachisaa waan ta'eef. Tolee keessattuu kaleessa yeroo ati ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed fi pirezidaantii lammaa wajjin walitti marmitanii buufata xiyyaaraa yeroo jarri ga'an simannaa godhame keessatti kan kee kana ol kaaseeti miidiyaan hawaasaa fi miidiyaaleen garaagaraa kan dubbachaa turan mee tokkoomuun ida'amuun ijoollee Oromoo kun ribaatunni diina birattis warra shiratatu birattis uummata Oromoo birattis hiikaa inni qabu akkatiin xalaa siyaasa tokkotti beekamti ilaala. Diinni duruu beekama. Diinni. Naafi lamaan kaleessa kan ol agarre naaf abiyyiif qaamaan kan ol agarre amma garuu yaada diinaa keessatti waliin akka hojjechaa turretti akka wal qabaa qabnutti kan yaadu maaliif kaayyoo takka waan qabaachaa turreef murannoo wal fakkaataa waan qabaachaa turreef garaagarummaa tarsimoo haa qabaannu malee garaagarummaa tooftaa haa qabaannu malee tooftaa irratti immoo cimsiree walaa morminu malee akkuma halkanii guyyaa waliin hojjechaa turretti inni kan yaadu. Of course suuraan miidiyaa irratti bahuun shakkii isaanii san konfirmi godha. Akka deebi'anii harka isaanii alan shan isaan godha. Uummata keenyaaf immoo amillee kenna. Ijoolleen kun ijoollee jajjaboodha. Ijoollee baay'ee hojjetanii. Ijoollee hanquus qabaniidha. Akka hoggansa tokkotti yeroo hunda kufnee nugahe jechuun qabna. We must strive for better. Yeroo hunda namoonni baay'een hoggaan ijoollee kan qeequ beeku. Ani biyya alaa kanatti opiyoo daasporaan jedhama yeroo dheeraa. Yeroo namni hin deeggaran ture maaliif isaan barbaachisa ture yeroo mooraaliin sun yeroo immoo deeggarsa kan argatanitti immoo duubaa dhiibuun barbaachisa ture ammas yoo taate kalee ammas sa'aatti bal'aa fudhannee kan waliin mari'achaa turre marii barbaachisa cimaa baay'ee kan haasofne kanaaf uummanni keenya gammachuu sanii qaba tokkummaa sanii qaba garuu wanneen uummata keenya onni godhu warra biraa yoo ta'e malee nu duris kaayyoodhaan tokkuma adeemsan tokkuma isaanis hammanaan eegee olitti hojjechaa kan jiran. Wantoota hafan immoo walitti himaa wal nus gama miidiyaatiinis gama adda addaatiin qeeqaa iccitii gara keessaatiinis itti yaa'u walitti haasa'aati kan deemaa jirru hojii gaarii hojjetaa jiranii wanni hanqatu jiraa ni gargaarra kanaaf anis amma biyyan galaa jiraa waan san irratti illee akkamitti akka wal gargaaruu dandeenyu irratti waliin mari'achaa jira. Yaltamokkaro dimokrasi no yaltamokkaro no mokkaro.